abeya digdemi jabara ko mala bab digdemi abur khaba jamo da wotto to e men nyodo do sun hanga foto do sin timam odina shawaka bayo kan salale timanne barno ta dib balawan soddo mate an ibdangu batani man tafon wajir barno ta godini ta himem minister mumme ethiopia abiya mahi bi aron sanga mudde do fotti bi shammi ter ko bi biliona korbata makko fakku tan da jalem Kodina salali anan arratum non fi tali ji fanno amaram halenda umma tarati bananin monni ajje famu fi madaw jiratun nihiman Kaba jamo da wotto to e menni kunan ga foto du tim o du kana fanne mbro akkiano tikinde sine tikram biyya keessaa fi alaatiittanii waayimanni ka daawwataa jirtan akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduu idilee galgala kanaaf qabannee isinitti himna oduu waliin ani yaasseen hasanii hanga dhumaan ufaana tura. Godina shawaa kaabaa aanaalee garaagaraa keessatti waamichi nageenya uummanni taasisu itti fufe uummanni oromoo salaalee gidiraa fi dararaa waggoota jahan darbaniif keessummeessaa ture xumura akka argatuuf qotiyyoo camadee farda lugaamee daa'imman waanjoo irra kaa'uun daandiitti bahee waraanni akka dhaabbatuuf kadhaa taasisaa jira. Kadhaan kun shawaa kaabaa sulultaa fi magaalaa caancootti namoota kumootaan lakkaa'aman hirmaachisuun har'a adeemsifamaa jira. Siraa sababa dabalatees akka ta'utti isinitti hima. Walwaraansa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa akkasumas weerara daangaa humnoota finxaaliyyee faannoo Amaaraa gidduutti danqamuun gidiraa fi dararama olaanaaf kan saaxilame uummanni Salaaleem daandiitti bahuun qawwee lafa kaayaam araaramaa jechuun qaamota walwaraanaa jiran kadhataa jira. Waamichi akka aadaa isaatti hammeenya gidiraan irra ga'e ibsachuu qotiyyoo camadeem farda lugaameem daa'imman waanjoo irra kaayee daandiitti bahuun waamicha araaraa taasisuu kun torbee darbee irraa jalqabuun aanota godina shawaa kaabaa kanneen akka Dabra Libaanos. Warra jaarsoon kuyyuu dagamii fi yaayyaa gullalleetti adeemsifamaa jira. Guyyaa har'a aanaa sulultaa fi magaalaa caancootti uummanni kumootaan lakkaa'amuun farda lugaameem qotiyyoo fi daa'imman camadeem kallacha caaccuu fi marga qabatee daandiitti bahuun araarri akka bu'u gaafateeti jira. Abbootiin amantaam, abbootiin gadaam, haadholiin siinqee fi hawaasni bal'aan sirna kadhaa araaraa fi waamicha nageenyaa kanarratti hirmaataniiti jira. Oromiyaa keessatti waraana qaamolee lamaaniin adeemsifamaa jiru yakkoonni waraanaa fi namooma babal'aan raawwatameeti jira. Mirga lubbuun jiraachuu bakkaa bakkatti socho'uu daldaalanii jiraachuu qotatanii gumbii guuttachuu fi qe'oo fi keessa nagaan jiraachuu Oromiyaa keessatti erga gurameen waggoonni lakkaa'amaniiti jira. Ogura waraanaa fi gidiraa kana kan hifate uummanni Salaalee daandiitti bahuun qaamolee wal waraanaa jiraniif waamicha nagaa taasisaati jira. Oromiyaa keessatti waraana qaamolee lamaan adeemsan jidduutti miidhama olaanaaf kan saaxilame nuhi kan jedhu uummanni rakkoo fi gidiraa hifannee jirra waraanni nurraa haa dhaabbatu. Jedhaati jiroom. Keenu taasisi kootu. Kootu kootu yaa'uu ariifatu sababa gaagala ta'e sassaabatu warra du'ee kootu maake mul'achiisi kanaaf ani jaalina kee.
nuuf araaramaa jechaa jirraam kana jechuun yakkaamitii rabbitti booyaa jirra malee jechuun akkana geenye bu'uuf kadhaa taa'isaatii jiroom. Walwaraansi Oromiyaa keessatti taasifamaa jiru qeef qabeenya uummata Oromoo balleessaa waan jiruuf qaamoleen wal waraanaa jiran dhukaasa akka dhaabanis gaafataniiti jiroom. Araaramaa jechaa jirra kana gochuun yakkaamiti rabbitti booyaa malee kana gochuun badii miti waaqa keenya waaqa nu uume kadhachuudha malee. Yoo yaa daawwattoota keenya irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu ammallee miidiyaa keessan kana itti fufsiisuuf wabiin isinuma ta'uu ni hubattu jennee amanna. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa PayPal OMN niif maallaqa erguu dandeessu. Adeemsan isinitti himu kana hordofaa. Jalqaba feesbuukii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu cuqaasa. Doonet Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan sa'aatii make this on monthly basis sanduqa jedhu cuqaasa. Amma immoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii peepaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Yoo peepaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu. Tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu cuqaasa. Biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta. Fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa. Dhumarra agri and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa. Amma Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif arjoomtanii jirtu. Ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu. Miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Oduu keenya itti aanuun godina Shawaa Kaabaa Salaaleetti manneen barnootaa 230 ta'an ibiddaan gubatanii mancaafamu waajjirri barnootaa godinichaa hime. Manneen barnootaa 217 immoo otoo miidhaan irra hin gahin sababa rakkoo nageenyaan adeemsa baruu fi barsiisuu dhaabbachuu beeksise. Barattoonni 67 ol barnootaan ala ta'anii jiru jedhee waajjirichi. Gabaasa BBC fi maddeen garaagaraa irraa arganne akka itti aanuutti isinitti himna. Biyya dhaloota jeneraal Taaddee Birruu kan dhalli Oromoo akka bartuuf ejjennoo qabaniin dhaloonni barate mirga isaa gaafata jechuun Oromoon barnootatti akka jabaatuuf xurreessaa qanii dhaloonni hedduu gara barnootaa akka dhufuuf ka'umsa ta'aa turanitti sababa waraanaan barnoonni rakkoo hamaa keessa jira. Manneen barnootaa hedduminaan gubatanii manca'uu kanneen miidhaan irra hin geenyes sababa waraanaan hojii baruu fi barsiisuu dhabuu dhageenye. Rakkoo nageenya godina Salaalee waggoottan 5 darban mudataa tureen dhaloota dheebuu barnootaa qabu karra mana barumsaa hanqisee dhaloota egeree gara dukkanaatti oofaa jiraa jedhan jiraattonni godinicha. Yeroon kun kutaalee biyyattii hedduu keessatti yeroo barattoonni bara barnootaa haaraaf itti galma'an ta'ullee barattoonni godinichaa 67 caalan garuu erga galmee barnootaa dhaabanii waggoonni lakkaa'amaa jiru. Jiraataan aanaa Yaayyaa Gullallee magaalaa Dirree Daalattii jedhamtu ijoollee isaatii fi kan firoota of biratti barsiisaa turan lola waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa tureen ijoollee isaanii barnoota irraa manatti hafuu BBC'tti himaniiru. Manneen barnootaa qaamolee wal waraananiin gubatanii erga maddiin barnootaa hafee waggaa 3 ol ta'u himanii ijoollee fi maatiin abdii kutachuun maatiin ijoollee tiksee galchee kanneen shamarranii immoo heerumsiisaa jira jedhee jiraataan kun. Aanaalee godinichaa rakkoo nageenyaa qaban sagal keessatti rakkoon hamaan jiraachuu eerame dabalataanis qaamolee lamaan gidduutti kaan ni butamu kaan ni gudeedamu kaan ulfaa'anii manatti dahuunis jiraachuu himu jiraattonni. Itti gaafatamaa waajjira barnoota godina Shawaa Kaabaa Salaalee obbo Gaashaaw Akiliiluu BBC'tti akka himanitti godinichatti sababa rakkoo nageenyaan barnoota irratti egeree dhalootaa waan dukkaneessutu adeemaa jira jedhe. Akka godina keenyaatti manneen barnootaa 229 kaan guutumatti kaan gariin gubataniiru kaan jedhan hooggantichi kun aanaalee sagal keessatti jedhu. Manneen barnootaa 217 ammoo mana barumsaa osoo homaa hin taane sababa rakkoo nageenyaan hojii baruu fi barsiisuu kan dhaaban jedhu. Sababa kanaan barattoonni 67 caalan waggoottan darban kana barnootaan ala jiraachuu himanii barsiisonni 2000 caalanis kanaan buqqanii gara biraatti jijjiiramaniiru jedhan. Barataan hamma kana barnoota dhabeera jechuun uummata
salaliti fis oromo hundaf gochi kun qani guddada jedanno obbogashaw aklilu badiya godnicha hiddu kesattis mannem barnota cufaman kun anale sagal kesatti gara garumma qabatus kan ana darra ammo addata u eran anan darra wali gala mannem barnota sagal tamila maqaba kana kesa kan barumsa kenna jiran mannem barumsa digdami sadde qofa jedan godina wala galita ana lata si butti humno ni motuma fi hidattonni maqawra nablisu ma urmo himatan ummata irratti gidirara wata jira chu jira tonni himan wal waran sawra nablisu ma urmo fi ummotuma ethiopia jiddutti adim sama jirun ummanni jiddutti ajjefama samama reba ma fi buqqa fama jira chu madden way menni himani jirum amma sira sabaira dagena dabrate sa ana la tasibu ana na jorra ceton ana hara hundofte yota u gandota kula sadde tof jala kabde awasni ana kana gutu man gutu ti warwaran sa umno ta motu ma warana bilisu ma woro mo jiddutti adem sifamun ba hagala dabe rakata jiraachu madden himan alella warani motu ma rawato incinati qamoni ma qawarana bilisu ma woro mo himatan samicha ajjechare bin safi badi wombro matarattra wata jiraachu jiraattu ni himan gandota ana la tasibu kula sadde kesati gochoni farana mo mata an qamota kanen rawato ma jiraachu himane ti jrom gandota ani አሁን ደከሰ ወራን ብልሱማ ኦሮሞሰቾ ወርዶ ፈይሎል ቶኒ ሞቱማ መቃወራን ቸደግርቶቲን ጉያ ጉያ ኡመተረት ያጀቻ ሳምቸሬ ብቻ ፍሂዳራ ወታጅሩ ጀዳን አልከናሞ ገርቱ መቃወራን ብልሱማ ኦሮሞ ሂመቱል ቶቶ ሞቱማ ቲፍደውታ ተንጀቾኑ መተሳማ አጀሳ ፍሬ ባጅራ ጀዳን አከመደን ኦኤምኒ ሂመልቲ ሀገየ ተኮባራኩ መለማ ኩረጃ ክላኮይ ኢትዮጵያቲ ወራን ሞቱማ ገንደሶም ቦሰደን ግተኒፊ ጋንቃ ግተኒቲ ቦባውን መቃወራን ብልሱማ ኦሮሞ ደግርቶቲን አዋሰሬ ባፊሳ ማቱሬም ጅራታ ገንደሶም ቦ sadan gittan e bisaman teje da more bicci malol toni motum maratira watani wirtu la fe dugda ceton mi da qamatif sa talame jiracdan gare maqawara na bilisuma oromo himato amo haga yakuda sadi barakuma ma fuda jakla ko si ethiopia gandam so bo sadan gittani ke setim barsi so tan gaddicha kanne maqani sane daggafa ta da safi israel jedaman ratti halella danga na mo madar berawatani jiro jadan qinde sa mana barum sa so bo sadan gittan barsi sa bultum olanim amo halella cimaratira watani yo ajesan jirata magala war jirrom kan maqanisam abbabaji farajoro cedamo kamsum bakisange sanan gammatti akkim paramen maddeni mani tijrom dararafi gidranu manni argajiro ulfata taw kan imammaden ummani humno tamotum mafi humno tamqawrana bilisuma oromo himatani geddotti qamalamen indrarama jiro jiran wabon radaddebin ibsabase wardi maqako tinum mata dararan hidatto takoti mitijdem motumman mo hidatto tawrana bilisuma oromo to ummat darara jira jadam warana bilisuma oromo immo motumatu hidatto tawbo fakkese bobase yakka kanara wata jira jechon dimme kuni qama wala bana ka qorata mu gafata tijram godina salali ana daratti humno ni fintali jifanno amara qalila ummata irratti bananin namonni ajjefamu fi mada ujiratto ni himan guya kalisa gando ta sadike satti halila ummata irratti bananin manne ummata gubu namonni ajjefamani fi mada an ille jiraachu jiratto ni way men dubise himan jiru humno ni fintali ji kunen ana darabulchin sananno amara jala dalchuf akum hojjacha jiran halila ummata naga irratti taasan jabisani ittifani jiru dablata sawbit lahun umnonni ana darra ke sakubatani jiran kun tibba kana darra barara jechun gara sitwa micha walifta si sajiru guya kalesa kallatti sadin ummatar talella ta isa turanin qabeenya f lubbu na mayra mi dangaye jira jedame ganda dambi birje ilugo da caffe fi deenyu wabezo ke satti ummatar talella jabata isa olu jiratunnimu ganda ilugo da caffe tinama tokko ganda dambi birje tis namni tokko kalesa yo ajjefaman amma afkanadda baafate namoonni afurtaanimmo madaaniiru jeda jiraataan aanicha oemmenni dubbise gandoota kana keessatti aleella kaleessa raawwataa turaniin yeroo humnoonni kun manaa fi qabeenya ummataa ibiddaan gubanii mancaasan viidiyoon waraabame irraas ni argama guyyaa tokko dura aleella ganda dambii birjee irratti taasisanii namoonni shan kan maqaan isaanii nuuru muhee kadir huseen kaasaa bayyanaa nugusuu fi ammaaf tokko kan maqaan addan baane walumaa galatti namoonni shan ajjeefamaniiru jedhu jiraattonni guyyaarraas humnoonni finxaaleeyyii kun humna dabalataa gara walloorraa waammachuun gara gandaa dambii birjeetti aleellaa banuuf qophii taasisaa jiraachuu himu ummanni aanaa dharraa birmannaa ummata bal'aa barbaadaa kan jedhan humnoonni kun guyyaa kaleessaa dharraa baraarra maqaa jedhuun fuula miidiyaa hawaasaa isaaniin ibsa waliif kennaa turanii jiru gandoonni aanaa dharraa hedduun to'annoo humnoota finxaaleeyyii kanaa jala akka jiru jiraattonni irra deddeebiin himaa turanii jiru ummanni aanaa dharraa waggoota arfan darbaniif humnoota meeshaa gurguddaa hidhatanii jiran
kana dura dhaabbachuun kaan isa jeefama kaan immoo ofitti isa arragaanii jiru. Guyyaa guyyaan adeellaa waan irratti taasisaniif gandoonni hedduun gadi ba'anii hojii qonnaa hojjetachuu hin dandeenye jedhame. Kaan qe'oo isaaniirraa buqqa'uun muka jala sharaa buufatanii kaan immoo magaalaa daandii irratti kufanii beelaaf saaxilamanii argamu. Tajaajilli hawaasummaa kanneen akka manneen barnootaa, buufataalee fayyaa fi kanneen biroo gandoonni guutummaan hanga jedhamutti erga dhabanii waggoonni lakkaa'amanii jiru jedhu jiraattonni. Humnoonni finxaaleyyii faannoo amaaraa kun deeggartoota isaanii kanneen caasaa mootummaa sadarkaa naaf godinaa jiran waliin wal ta'uun aleellaa kana raawwataa jiraachuu himu. Kaayyoon humnoota kanaa yedarraa azmallaash komiitee jedhanii hundeessuun sochii kan eegalan aanaa dharraa bulchiinsa naannoo amaaraa jala galchuu qabna jechuun aleellaa cimaa taasisuun uummata buqqaasaa jiru jedhame. Uummanni humna dhabullee waliif birmachuun hanga danda'e ofittisaa jiraachuu kan himan maddeen birmannaa uummata bal'aa barbaada jechuun dhaamaniiru. Itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenya aanichaa kan ta'an obbo Allabbaachoo Hayilemaariyaam deeggaraa humnoota finxaaleyyii kanaati jechuun uummanni himatu armaan dura komii uummataa qulqulleeffachuuf bilbilumaa armaan dura kan isaanii ta'uunuuf mirkaneessaniin bilbilaaniif ana miti jechuun bilbila isaanii nurratti cufaa turani. Har'as komii uummataa kana qulqulleeffachuuf bilbila isaanii yaallus sababa neetoorkii bilbili nuuf ba'uu hin dandeenye. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad hidhii haaromsa hanga muddee dhufuutti bishaan meetir kiyuubii biliyoona 70 kuufachuu danda'a jedhan. Ministeerri muummee kaleessa tarbaayinoota hidha haaromsa 3ffaa fi 4ffaa hojii eegalchiisanii jiru. Sirni hojii eegalchiisuu kana irratti tarbaayinoonni dabalataas hadii baatii 4 booda anniisaa maddisiisuu akka eegalan ibsanii jiru. Baatii muddee dhufu hojii ijaarsa siviilii hidha haaromsa akka xumuramu kan dubbatan ministeerri muummee Abiy Ahmad hidhichi hanga muddeetti bishaan meetir kiyuubii biliyoona 70 kuufachuu akka danda'us eeranii jiru. Dabalataan yeroo ammaa kana yaa'insi lagichaa osoo hin gufatin karaawwan hidha haaromsa sekandii tokkotti bishaan meetir kiyuubii 2,800 dabalataan dhangalaasuu eegaluu dubbatan. Ijaarsi waliigala hidha haaromsa waggaa tokko keessatti akka xumuramu ibsanii jiru. Koree qindeessituu tumsa OMN miseensota yeroo dheeraaf tumsa OMNiif taasisaa turaniif beekamtii kenne. Koreen qindeessituu tumsa OMN miseensota Ameerikaa kutaa bulchiinsa Siyaatil keessa yeroo dheeraaf OMN tumsaa turaniif dilbata kaleessa haga 25 bara 2024 beekamtii kenne. Dura ta'an koree qindeessituu tumsa OMN obbo Abdulaziz Daatu miseensonni tumsa OMN Siyaatil waggaa dheeraaf qusannaa tokko malee yeroo beekumsaa fi qabeenya isaanii miidiyaa uummataa bal'aaf waan oolchaniif galatoomuu qabu jedhaniiru. Daawwattoota keenya oduun keenya akkuma itti fufetti jira. Godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa Daawwee Harawaa gandaa gobeensaa araddaa caffiyyootti balaa sigigaachuu lafaa uumameen qabeenya irraa miidhaan ga'ee jira jedhame. Balaa kaleessa mudate kanaan midhaan lafa san irra jiru kan akka boqqoolloo, mishingaa, atara, baaqelaa fi jimaa irraan miidhaa geessee jira jedhan jiraattonni. Naannoo sigigni lafaa itti uumame kanatti dabalataan bokkaan yoo roobe miidhaa kana irra caalu geessisuu akka malu himanii jiru. Abbootii lafaa sigigni kun irratti mudate ammallee bokkaan deebi'ee yoo roobe balaa biraaf ulfaataa lubbuu namaa balleessuuf nu saaxiluu mala jedhanii sodaa waan qabaniif of eeggannoo dursa akka taasifamuu qabu dhaamaniiru. Akkasumas sigigni lafaa kun aanichuma ganda dikkiyyee araddaa falaasee fi araddaa qurqurratti mul'atee waan jiruuf of eeggannoon barbaachisaadha jedhaniiru. Kitaabni mata dureen isaa Abbaa Hawaasaa jedhu kan seenaa Sheek Amiin Ibroo irratti xiyyeeffate Finfinnee galma giddugala aadaa Oromootti eebbifame. Kitaabni kun dargaggoo Ammaar Sheek Amiin Ibroon kan qophaa'e yoo ta'u seenaa hayyuu amantaa Islaamaa Sheek Amiin Ibroo irratti kan xiyyeeffatedha. Abbaa Hawaasaa kan ta'an Sheek Amiin barnoota amantaa kennuun cinatti tajaajila hawaasummaa kanneen akka gargaarsa dhimmoota buqqaatota beelaa fi walitti bu'iinsa isaan hojjechaa turan kan of keessatti qabate ta'u. Himamee jira. Eebba kana irratti pirezidaantii mana marii dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Dr. Kabajaa Sheek Haji Ibrahim, pirezidaantii mana marii dhimmoota islaamummaa Oromiyaa Sheek Jamaal Musaa fi namoonni bebeekamoon kanneen biroo bakka argamanitti eebbifame.
Foundationin Guutama Hawaas barattoota harka qalleeyyiif gargaarsa taasisaa jiraachuu ibse. Addee biiftuu Guutama Hawaas yaada OMNf kenniteen Foundationichi bara baraan yeroo manni barnootaa saaqamu meeshaalee barnootaa qopheessuun barattoota maatii harka qalleeyyii bira dhaabbachuun gargaaraa ture jette. Barattoonni sababa meeshaalee barnootaatiif jecha hiree barnootaa akka hin dhabneef Foundationichi hojjetaa jiraachuu himtee jirti. Ammas meeshaalee barnootaa ijoolleen eeggataa jiru waan ta'eef namoonni gargaarsa gochuu fedhan yoo jiraatan Foundationicha cinaa dhaabbachuun gargaaruun ni danda'ama jette. Foundationiin kun maqaa qabsaa'aa fi gootaa Oromoo Guutama Hawaasiin bara 2018 akka hundeeffame biiftuu Guutama Hawaas OMNtti himtee jirti. Kaayyoon Foundationicha kanaa maqaa gootichaa Guutama Hawaas yookiin Jamarroo Baleetiin namoota harka qalleeyyii gargaaruu akka ta'e biiftuun himtee haalli Foundationicha keessa jiru ulfaataa ta'ullee hanga ammaatti waggaa waggaan barattoota 60 hanga 70 gargaaraa jira jette. Long term goaliin kenna maalii? Mana barumsaa of danda'ee mana jabaa tokko mana seerumaan ijaaruudha. Bakkeen amma ijoolleen itti barattu manni barumsaa akkanumaan dhoqqimaa fi maalirraa dalagamee gaayaa miti. So afuuf mana barumsaa naannoo Oromiyaa keessatti ijaaruu feenaa kana godhuuf dammoo hawaasa malee wanni ta'u hin jiru. Hawaasni keenna waan kanaa waan Oromooti ani maqaa isaa baadheetiin sochoofaaf malee. Waan hunda kennatii dirqama kennatii bu'aa uummata kennaa buusnu maqaa. Gara fuula duraattis mana barnootaa of danda'e tokko maqaa Guutama Hawaasiin ijaaruu Foundationichi karoora akka qabu biiftuun dubbatte tumsi hawaasni Oromoo yaadaan ogummaan dinagdeen taasisu murteessaa ta'uu himtee jirti. Naannoo tokko iskuula tokko yoo ijaarre amshuur gammachuu nama maraatu. Kanaafuyyuu Guutama Foundationiin. Isin abdataa isin waamatallee koottaa itti hirmaadhaa gara dandeettanii hundaa dandeettii baraanu. Qabeenyaanis humnaanis dandeettiinis waanuma maraanu mee ijoollee teenoorra kenna baadiyyaa jiranii mana dhoqqee keessaa baratan san haa jijjiirruu fi mana barumsaa ijaaruu fi kanuma waamicha isinii godhaa. Godina Bunnoo Baddalleetti daandiin cooraa fi limmuu wal qunnamsiisuu akka malee ciccitee imaltoota balaaf saaxilee jira jedhame. Daandiin kun bona dhukkeen ganna immoo dhoqqeen manca'ee uummataaf yaaddoo jabaa ta'ee jedhu dhukkubsataaf deessuun tajaajila wal'aansa fayyaa dabalataa argachuuf ni rakkatu jedhame. Akkuma suuraa irraa argamutti ambulaansiin dhoqqeen qabamee konkolaataan uummataa fi fe'iisaas dhoqqeen qabamee uguuramanii yeroo dhaabbatan mul'ata. Rakkoon daandii kana irra jiru xiyyeeffannoo fi furmaata hatattamaa barbaada jechuun fayyadamtoonni daandichaa dubbataniiru. Dhaabbanni godaantota idil addunyaa bidiruun godaantota Itoophiyaa feetee osoo deemtu qarqara galaana Yemenitti dhidhimtee lubbuu namoota 13 darbuu ibse. Bidiruun kun godaantota Itoophiyaa 25 fi hojjettoota kan ta'an nama lama fe'uun Jibuutii irraa kaatee naannawaa qarqara galaana Yemenitti dhidhimuun namoonni 13 lubbuun darbuu fi 14 hanga yoonaa akka hin argamin dhaabbanni godaantotaa kun beeksiseera. Balaan kun hagayya 20/2024 kan mudate yoo ta'u reeffi dhiira 10 fi dubartoota 2 bakka Dubaab jedhamu qarqara galaanaa Baab Elemandamitti argamu ibseera. Sababni balaan kun mudateef hin beekamne kan jedhe dhaabbanni kun namoota 14 achi buuteen dhabameef ammallee barbaachi itti fufee jiraachuu ibse. Balaan kun balaa irra deddeebi'iin baqattoota Itoophiyaa mudataa ture keessaa tokko ta'uu ibsee jira. Tole kaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduu idilee galgala kanaaf qabanne kanneen turanii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii hafan itti fufuu qophiilee kennaa hafan waliin turtii gaarii qabaadha.